Dafaa hundi keessanuu hin agartu qaamaan maamaa dabuun qaba. La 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 la. Follow naa godhaa. Hundee 900,000 baattee follow naa godhaa hundee maama. Moo anaa miti giiftaroota kiyya giiftaroota kiyya. Ani amma follow amma maama kan otoon baadhee jechuudha. Saabdanii. Dafaa dafaa amma hundi keessanuu jechuudha. Mana kana viral isaa mee oluma kaasa oluma butaasuma ol dhiibaa isiniin jedhe copy link godhaame. Maamaa jetti. Indee guys maal rakkoo qaba duba? Indee maamaa kan jedhu barbaadarreen maama malee maqaa biraa hin beeku si jamma haadhoo fi maqaadhaan waama waasin ajaa'iba. By the way amala kiyyatti akkam seetan amma dubartiin irra guddaan fi irra cinaan namni yoo haadha maamii haadha tiyyeessu jaan haadha siif tahaa jettee eeyyita. By the way maal beekaa? Namni guddaan tokko maamii jee yoo na yaame baxxaam na dassi milee wallaahi nam ማለት akkamitti haadha jee si yaamuu jechuun bar namni tokko ilmi nama namni tokko bar haadha jedhamee yaamu bar nama haadha Guys, jedhamee mee waan ta'e qurxummii tokko darbadhaan hin Namni hundi an amma lafaa kaatee ati nam tokkoon ummaa tiyya ni jettaa hin jettu. Ummaan tante jechuun namni akka ummaa teetii addunyaa kanarra hin jiru. Gan just garaa laafummaa nam tokkoo ta'e immoo jaalala nam tokkoo yoo qabaatte maamii jettee yaamuu dandeessa nama sana. So maamii jechuun addunyaa kanarratti nama hedduus jaalatu haadha koo jee si yaama. Kanaafuu namni haadha koo yoo isiniin jee hedduu gammachuu qabdan malee haadha isiniin ta'u jettanii nama san wanti booroo haadhanii taata jaalattee jibbitee umrii kee guddachuu hin qabu haadha ta'uudhaaf isinii galee. እና በጣም እቲ ደስተኛ ነኝ። ማሚ ስትለኝ ልቤ ይመታል። ማሚ ስትለኝ ራሴን ነው ማጣው። አላውቅም ብቻ። አዎ ማሚዬ ይኸውልሽ እነሱን ተይ፣ እኔ የሚልሽ ስሚኝ፣ እናቴ ነሽ እናቴ። Adabbiidha. Guys, hundi keessanuu tap tap godha akka ishiin nun adabne guys. Akka maamaan nun adabne. Dafa hundi keessanuu share copy link tap tap godha dafa. Adabbii. Dafa dafa Adabbii. Dafa dafa maamaan na adabuudhaaf bar. Adabbii tokkoffaa dhaabbattee wallistachu bira dhaabbattee. Yaa Rabbi lammataa hoo? Lammata immoo maal gootame? Inuma wallisi bakka. Weellis. Sirba banii fi Ani garuu oduu na dhibee chaarjara narra jedhamee dhaabbattee bara. Alaa cabee. Chaarjara na jalaa fixate qoy. Wanteen la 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 la. Guys, dafaa tap tap godha maali uummanni mana kana jirtan dhugaa rabbii. ሰዲ ሶስት ስጡኝ ሶስት። ሶስት አበባ guys ሶስት። እንዴ እጅሽን እንዲህ ስታደርግ እንዴት ነው የሚያምረው? የኔ እኮ ምን ምንድን ነው የሚመስለው? ይሄማ ወደ ላይ ማድረግ የለብኝም። Guys, አበባ sadi guutaa አበባ sadi. እንዴ gara kiyyaan እኮ ዜሮ irra jira. አበባ sadi guutaa guys. Namni kun hundi naana teessanii ababaa kana. Galatoomaa hundi keessanuu guys warra ililii naa kan minaan follow naa tolchuun hin dagatina. Dafa nama lama guys nama lama dhagee. Har'a ililii nu kan boru leenca nu kan naa follow godhaa. Dafaa ishii namni biraa namni lama namni biraa. Waan ofii qaalitii galatoom ishii. Namni biraa isti ililli lama namni biraa namni adda addaa ililli lama naa guutuu qabaattan. Innee uummanni kun hundi ilillii lama hin qaban moo wani danda'u egaa. Ka'ee adabamii lubbuu. Akkam jedhee weellisa. Ani amma sagalee kiyya waraabanii gadhiisu sila sanaafuu weellisuun beekan. Weellisuun beeku maal. Live qabnaa. Guys maaloo qaxaqqee. An dhiyeenya kana sirriin jiru nama na arrabse muyitiin godha jeetiin moderator kan naa jiraaf. Ey Maakii, come on Maakii. Maakii maaltu akkana godhe sila? Ari guys anaafis waanuma ta'e natti darbadhaa hin maalidha. Indee? Rabbii kiyya qoy block si godha andee. Muyitiin godha jeetiin moderator kanneen nama meeqaa fi barkanii kanneen asirratti. Keessuma seenteemu. Ari guys anas waanuma ta'e natti darbadhaa duruma wayiillee. Maali jaranaaf? Yes, thank you so much. Guys, follow naa godha. Please follow naa tolcha, dhugaa rabbi. Kai adabami malee. Kai. Maali akkam jedhee weellisaa silaa nuun beeku weellisu. Akkam jedhee weellisaa. Oolmaa kee tulfaatee kanati naaf taate, rakkinaaf gadadoo kan afaan argite, anoo humnan qabu waa tokko siin godhu, du'ee baduus illee nasin irraanfadhu. Ammanumaan beekaa. Baay'ee. Baay'ee lubbuu. Annaate ani hin beeku jechuun sagaleedhaan mokkoree hin beeku. Natti heerumi, mucayyoon xiqqoodha ganaa, guys, ተረጋጋ። ትንሽ ናት። እንዴ ani maamii wajji shifoonii uffadhee teenyeen እናንተ maamumaan okkure maamiin እኮ haadha koodha yoo hassaabaata. Maal maaminuu daa'ima xiqqishuu tana taate, haadha koo kan taate, ani immoo intalli ishee hammam akkan ta'u gammatu sin. በጣም xiqqoodha. Guys, tap tap naa godhaa. Guys, tap tap godhaa, mi'a namni duruma wayiillee natti darbadha. Ati eessatti heerumuu barbaadda silaa? Eessa kaayyoon kan kee mee xiqqishoo qancab godhinaa himime, hunda himuu baattullee xiqqishoo. Eessatti heerumuu barbaadda? Itoophiyaatti ka. Itoophiyaa keessatti heerumuu barbaadda malee biyya alaa maal maal hin barbaaddu? Aara hin barbaadu geessan hundi. Okay. Ani bichaa Itoophiyaa keessatti dhiira akkamii barbaada seetanii Waaqayyoon wajjin jaarsu. Kai adabime kai. Amma maal adabama? Okay, adabbii tokkoffaa maal adabaan, guys? Adabbii tokkoffaa maal adabamtaa? Maal adaba laata? Qixaatii fudhadha kan otoo isin as ta'ee jiru, amma tap tap gootanii warra giiftii qabdan giiftii naan kennitanii ababuma takka illee namatti waliin darbattanii. Qixaatii naqaxxa'uudhaaf geetan. Ishi gizee 20 akkana jee. Akkam? Aannin fiigee na jala fiigee qabuun dadhabee na qabuu dadhabee jee. እንዴ ani fiigee na jala fiigee ani geetan namaan qabamu. Ila anna fiigee na jala fiigee achi booda. Qabuun dadhabee na qabuu dadhabee jee, deebisitee yoo barbaadde. Anna fiigee na jala fiigee qabuun dadhabee na qabuu dadhabe. Ani fiigee na jala fiigee ani ni fiigee ani ni fiigee ani ni fiigee ani fiigee na jala fiigee. Ay. Geetan naan qabu. Guys, tap tap godhaa. Ani ni fiigee. Ani fiigee na jala fiigee na qabuu dadhabee qabuun dadhabee jee. Ani fiigee na jala fiigee ani ni qabuu dadhabee qabuun dadhabee. Jee. Nee, qixaati. Ganaadha hin geenye. Wal jala laal. Hafuura wal jala jee. Inni hafuura odoon fudhatee miti, fudhadheetu jechichi namaan qabamu. Ani ni fiigee na jala fiffiigee ani ni fiigee na jala fiffiigee ani nan qabuu dadhabee na qabuu dadhabee ani ni fiigee na jala fiigee ani nan qabuu dadhabee na qabuu dadhabee ani ni fiigee na jala fiigee hin geenye 20 ani ni fiigee na jala. Baqaa walitti. Baga si jala fiigee ayyee, bakka baga si jala fiigee, si jaalatee si jala fiigee dammoo. Inni ofii jettee waa'ee jaalalaa maaltu keessa fidere? Ishi dhiira akkamii barbaada jettee? Jira mini dhiira akkamii seete nama qofa dhiira bicha jira mini dhiira akkamiin barbaada seetanii, dhiira Itoophiyauma keessa ta'e bicha. Bakka amma ani gaafan Dubaay deemee mana bitadha jedhee yaada dura. Kaayyoo dhiiraa hin qabu, garuu Dubaay deemee. Mana Itoophiyaa keessatti nan bitadha jedhee yaada. Ani mana bitadhee achi booda bakka kan bakka hojii hojjetee of jiraachisuu danda'u, anas jiraachisuu kan danda'u dhiiruma akkasiin barbaada. Thank you. You, thank you so much. Ati mana bitta. Ishi. San booda inni keessa jiraata. Mana mataasaa. Ati mana bittaa, inni keessa jiraata. እንደዚህ ነው ሀሳብሽ የኔ ልጅ? No, ይኸውልሽ mana nan bitadhaan ofii kiyyaaf mataa kiyyatti Dubaay gaafan deemee kaayyoon dura Itoophiyaa keessatti nan godha jedhee yaadu manan bitadha. Ofii kiyya amma waa'ee dhiiraa hin jiru kana ani magaalaa keenya Garba Gurraacha jedhamu tokko keessa mana nan bitadha. Bakka mana bareeda isaa achii nan bitadha. Nai kottu nai. Dhaggeeffadhu. Amma ati dhiira akkamii barbaadaa? Dhiira irratti waa'ee dhiira akkamii barbaada irratti dubbachuu Dhiira bakka Okay, amma ዱባይ ከሲዴም ዱባይ deemtu kanatti የሆነ ፎንቃ አለሽ ማለት ነው የተመካከራችሁ ሰርቼ እንኖራለን። ኧረ በእናትህ እግዚአብሔር እኔ ከዱባይ ውስጥ ሰው ራሱ ወንድ አላውቅም፣ ሴት ነው እንጂ። ማነው ቤት ሰርተሽ ምናምን ከሲንጄ ኩን ከሚ ከሚ ካዮ እንዴ።